بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Deebii gaafii obboleessi keenya Usaa Ziyaataa Juudhaa gaafate. Intala takka ta heerumtee yookiin bultii jaartee abbaa manaatii wajjin waliin turanii, ilmaan lamallee walirraa argatanii, eegana adda bahan, ka waliin hiikin dalagumaaf jecha inninis gartee gaa ani isiidhaan adda bahee hin hiinne, dalagumaaf jecha adda bahanii, achumaan gartee gaa nama karaarallee deddeemuu dhabame. Eega ilmaan lamaan illee gartee walirraa harkatanii gaa odoonuma juutuuchiin dhabame, ilmaan illee isumaatu tajaajilaa jira yookiin isumaa guddisaa jira. Inni dhabame kana keessatti ni hidhamees dhageessee, garuu gartee gaa hidhaa na hidhaa seene jechuullee dhageessee, akkanumaan wajji oduu isaa dhabdee gaa eeganaa ni hidhame jechuus kanumatti gaa oduu dhageessee, bara 10 dhabame. Eeganaa bara 10 kana booda ammaan tana mul'ate. Isiin hanga kana keessatti, bara gartee 10 inni gartee gaa dhabame kana keessatti, nama sadi heerumte. Isa booda nama sadi heerumte. Ka gartee gaa jaarsa duraatti aansitee heerumtees wajjin jiraataniituma wal dhabanii dabahanii, eeganaa ka biraatiis heerumtee, kanaas wajjumaan jiraatanii aga hojii ta'an ta'anii dabaatee, eeganaa ka sadaffaa karraa boodaallee wajjin jiraataniituma saniis walii kanii dabahanii adda bahanii. Amma gaa jaarsii duraanii sun ka bara 10 dhabame sun isiirraa gartee gaa barbaadee, tilfoonaan isii qunnamee, irraa gaggaafatee, ilmaan hunda gaafatee, eessa jiran je'eenii, warra isaanii jiranii, warra isiidhaati kanallee ilmaan illee dhaqee ilaalee, asumaan akkuma ogguu duraaniitti gaa walillee qunnamuu baatan, amma dura waliin akkasuma dalagaa teenyatti fufannaa, akkuma jaarsaa jaartii gaafa duraatti ja'anii. As keessatti isiin nama sadi isa booda gartee gaa inni bara 10 taa'ee dhabameeti nama sadeen heerumte kana, heerumni kuni eeganaa heerumuun kun nikaasaa san dura kaduraa isaa sanirra rakkoo fidu ni qaba. Mee kamitti walitti deebi'anii maasis jedhee ka gaafate. Deebii gaafii tanaatiif gabaabinaan, isiin amma eega gartee ka sadaffaa sanirrallee hiikkattee jiraatte. Idduu tana gartee gaa idduu inni dhabame kana gaa orma sadillee heerumte, amma karraa boodaa ka sadaffaarrallee dhaayis, ka silaa gartee isaan afraffaa jiru sanirrallee eega hiikkattee iddaan siidhaa ka dhume yoo taate, wanni takkalleen ka isii dhibu, ka isa dhibu hin jiru. Nikaansaa akkuma ka duraaniiti, nikaan kanuma jaarsa duraati. Irraa hiikkatte, nikaan isaa kanuma duraatii, waan takkallee rakkina waan irra fidu hin qabu jecha. Akkami walitti deebi'an yoo ka jennu taate, nikaareetti naa jamu isin jaarti isaati tanuma, akkuma yaani nikaan kanuma inni duraan gartee gaa beekuun sanuma. Kuni nikaa haareetti sin hajamu. Jaartiin jaartuma isaati. Jidduu tanatti odoo ilmaan biraallee ka gartee gaa hortee jiraatan taate hoo ka jennu taate, sun hundinuuhu ulamaan islaamaa akkatti irraa dubbatan qaban. Namni tokko jalqaba duraatti, namni tokko yoo ka gartee gaa badee dhabamu taate, hangam takka jaartiin teessee isa eeydee heerumti jechuu irratti, asirratti mas'alaa yookiin ilmiidha gartee ulamaan islaamaa hedduu gartee gama salaa ijtihaadiyyaa jedhanii irraa dubbatan, saabota irraa as kaasii hangam takka teesseeti namni kun du'e je'anii heerumti yoo ka jennu taate, jalqaba duratti Tuni wanni beekuu qabnu haadii mas'alaa ijtihaadiyyaa jedhan ulamaa'een. Kuni gaafiin akkanaa tuni gaafii gartee haakimni yookiin qaadiin islaamaa tokko laalee murteessu. Kanaafuu as keessatti Qur'aanaa fi hadiisa keessatti dhufee yaani murtii waan kanaa nama tokko kabade Qur'aana keessatti akka hadiisa keessatti yookiin shari'aa akkuma waliigalaa keessatti dhufee yoo jennu taate, jecha sahaabotaa sahiinni asit dhufe, jecha Umar al-Khattaab radiyallahu anhu, sahiinni asara Umar malee wanti takka illee ta dhufte hin jirtu as keessatti. Akka kana hadiisni akka keessa dhufe cufti isaatu hadiisa daciifa akka kana. Kanaafuu yani asara mawquufa yookiin hadiisa mawquufaa Umar ilma Khattaab irraa odeeffame kan gartee Maalik faanis Muwaxxaa keessatti odeesse, Imaamu Shaafiinis kitaaba Ummii faa keessatti odeesse, kitaaba adda addaa keessatti odeeffamee jiru qofa kamaal jiru kunoo: عن سعيد بن المسيب أن عمر بن الخطاب قال: أيما امرأة فقدت زوجها. سعيد irraa odeeffame kuni qaafani بلوغنين إنه قبو خنا عمر بن الخطاب أكجي: أيما امرأة فقدت زوجها، intalummaan takkaa'u ta jaarsa siidhaa dhabde, jaarsi jalaa gartee gaa dhabame, فلم تدري أين هو, bakka inni jiru tan beekin, ni du'e moo ni jira yoon beekne, فإنها تنتظر 4 سنين, isiin suni bara 4 eeguu qabdii. Kunilleen bara 4 eeguun eessarraa ilaalamaa? Eega qaadii bira yookiin Umar bira dhufterraa ilaalamoo achiin dura? Kana keessatti gaafuma inni badirraa ilaalamti sayinii kanuma. Gariin lakki, eegasii eega qaadii bira dhuftee bara 4 eeggatti kajaan, gariin ulamaa jedhanii lakki, gaafuma inni badirraa bara 4 teeyseeti, ثم تعتد 4 أشهر و10. Eeganaa iddaa nama du'ee du'ee jennee bara 4n booda iddaa yani baatii 4 fi guyyaa 10 teessee iddaa san lakkaawwatti, herrega akkanaa kana godhatte, ثم تحل, eeganaa halaal godhamti gartee heerumaaf yookiin gartee yani للأزواج jedhan, dhiira biraa heerumuudhaaf mirga qabdi. Gaafa kana keessatti, asara kana keessatti, وصححه الألباني, asarri kun sahiha mawquufa Umarii. Amma inni Umar bara 4 teeyseeti, intalti takka ta jaarsi biraa dhabamee bakka jiru hin beeyne bara 4 teeyseeti. Achi booda eeganni badirraa bara 4 teessee, achi booda iddaa nama du'ee baatii 4 fi guyyaa 10 lakkaawwattee halaal godhamtii, heeruma dandeessi. Gaafa kanaa ulamaa'iin bakka tanattuu kijaan qaaduma deebiti moo wiliis ani fixadhees laa ittiin deebitu. خلاص akkuma nama du'eeti achi booda seetuma heerumti malee qaaditti wanni hajamtuuf hin jirtu. Kanaaf asirratti Maalik akka jiru Muwaxxaa keessatti: إن تزوجت بعد انقضاء عدتها. Maalik akki jedhe asirratti: yoo gartee gaa isiin tun ka gartee gaa heerumtu taate, وإن تزوجت بعد انقضاء عدتها, eega iddaan siidhaa yani baatii 4f guyyaan kun sun taa'e booda yoo ka gartee gaa heerumtu taate, فدخل بها زوجها, زوجها jaarsi lamadaa kun katti yoo ka isii wajjin rafu taate, دخل بها janga ulamaa maddii qabanii jedhanii akkasi, yoo ka gartee gaa isii wajji rafu taate, أو لم يدخل بها, takkaahuu gartee gaa isii wajji rafuu baatelleedha, eega iddaan dhume, فلا سبيل لزوجها الأول, jaarsa sii ka duraa saniif, إليها, gara deebi'uudhaaf karaa hin qabu jedha Maalik asirratti. Umar irraa jecha lama odeeffame. Inni imma eega iddaan dhumte ja Maalik faa Muwaxxaa keessatti. Duuba eega iddaan siidhaa dhumte, خلاص jaarsi gartee sun iddaan dhumnaan, gartee isii iddaan irraa dhumnaan, heerumtee isii wajji rafuus rafuu baatullee, eega heerumtee jaarsi duraa waan yoo galellee karaa isitti deebuun hin qabu, iddaan siidhaa dhumtee jedha. Kanaaf asirratti Maalik jecha Umar irraa odeeffame kabiraa jira. Aliyyi faanis kan odeessan hedduun ulamaa isaaniis jabeessanii jiranii. Kanaafuu Maalik akki jiru asirratti: وذلك الأمر عندنا, warra Madiinaa biratti yookiin ulamaa biratti akka kanaatu jira. Itti karaan itti eegata akka iddaan dhume jaarsi duraa yoo galellee humaa irraan qabu. وإن أدركها زوجها, jaarsi yoo kana qabu taate si, قبل أن تتزوج, odoon hin heerumin duratti, iddaa fixattee odoon hin heerumin duratti, فهو أحق بها, jaartii isaati isaatutti haqaa. قال مالك asirratti ما سكجو: وأدركت الناس ينكرون الذي قال. Ani ummataniin dhaqqabee salafa nuun duraa alladhii qaala ba'adu naas isa gartee gaa kaayan gariin namaa alaa Umara jedha. Qaala jechuun taqawwala jechuu, kan gariin namaa, ba'adu naasi, gariin namaa kaayan alaa Umara radiyallahu anhu, Umar ilma Khaxaabirra ka gariin namaa kaayesan, annahu qaala, Umar ni jee, yukhayyaru zawjuha al-awwal idhaa jaa'a fi sadaaqihaa oo fi imra'atihi. Jaarsi tokko yoo eeguma isiin heerumte kanalleedha gartee gaa ka galu taate, filanna qabaa, jaartii isaa tana fudhatuudhaa fi gartee gaa jaartii tiyya jeetuma qabachuu fi takkaa'uu jaartii hamma booda fuudhe kanaa dhiisee maharii qofarraa fudhatu kana inkaaraniin dhagahee je. Kanuma inni kana jedhe kana asirratti gartee ulamaan islaamaa hedduun irraa dubbatanii, kuni waan inkaaramuu miti jedhan. Maaliif Maalik akkana jee? Hedduu ulamaa'iidhaati kakaa Imaamu Shaafii kun hundinuu maaliif jecha kanarraa deebi'e jedhanii hedduu irraa dubbatanii. Asirratti wanni jechuu qabnu, jaartiin garteemma jaarsi gartee irraa badee dhabame hangam takka eeydi yoo jenne, akka Umar amma jedhe kanatti radiyallahu anhu bara 4 teessii jechuun kun akkamii jedhan ulamaa'in asitti. Kun ijtihaada isaati. Kuni iddaan kun iddaa nama du'ee teessee bara 4 teessee lakkaawwattiin mala Umari malee, wanni kuni kunoo ulamaa'in islaamaa akka irraa dubbatan asirratti kana jedhan. Fakkiidhaaf amma Sheekh Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala akki jedhu. وهذه العدة التي ذكرها رضي الله عنه، يعني إدان أما قرتي عمر دبتتني، هي عدة المتوفى عنها زوجها، isiidha jaarsi isiidha irraa du'e baatii 4 fi guyyaa 10 teessee eega bara 4ti lakkaawwattee heerumti. وعلى هذا فتتربص 4 سنين، isiin tun bara 4 teessi. ثم يحكم بموت، jaarsi du'e jechuun murtiin godhama bara 4n booda. فتعتد زوجته عدة الوفاة، jaartiin gartee gaa bara 4n kanaan booda jaarsi du'e jetteeti lakkaawwatti, horiin isaallee ni hiramaa jedha. Asirratti dubbatee du'e jechuudhaan. Kunoo akka kana jedha. هذا معنى الأثر عن عمر، عمر كيو أكا خنا. وهذه المدة في الشرع أو اجتهاد جد بيقول خنو أسرت wanni gartee murtiin Umar godhe kuni bara 4 teessi, jaartiin gartee jaarsi jalaa badee bara 4 taa'uu qabdii, eeguu qabdii kaje kuni shari'aa keessatti kanatti dhufe moo hadiisee ka jiru jira moo أو اجتهاد takkaa'uu mala Umar yoo jenne, الصحيح أنه اجتهاد. Kuni mala gartee gaa saabtichaati, namni hedduulleen gartee gaa kanumarratti haa jiraatu. ثم هل هذه المدة في من يغلب على الظن سلامته أو في من يغلب على الظن هلاكه؟ ولا ما جرى ست علماء الإسلام كجان jechi Umar asi kuni nama bara 4 taa'u jechuun nama gartee hin duune nagee qaba ja'an, nama wal dhaba, imaltuu namaa tanaa wal dhaba, sani bara 4 haa eeyduu jedhe malee, lakkii namani du'e jedhanii gadittuu du'uun maluufii miti jedha. Kanaaf warri fiqiidhaa ulamaan islaamaa jechi Umar kuni nama gartee gaa haadii fi man yaglibu ala dhanni halaakuhu, ni du'e kaj'an, nama gartee jihaada faa keessatti takkaahuu lafa dirree fagoo faa keessa deemee bakka namni itti du'utti, takkaahuu jidduu gartee gaa warra saafaadha akkanumatti butamee, takkaa jinniin faan fuutee kutteen annoon soobaan keessa dhuftee kana sanii kanaatu bara 4 eeguu qabaa ni du'e kaja'an, ni du'e jechuun ka shakkamu jechuun ni jira jedhaniitii miti. Nama dhiisi, bara 4n booda namni kun du'e jedhanii gartee gaa shakkamu tokko akka kalma nama jidduu fuudhanii kutanii, namni nama gaa fuudhee kutuu sangan qabu kana warri gartee gaa amma yeroo tana faa keessatti ganduma keessaa nama tokko fuudhanii kutanii biyya meeqatti nama garasan kocheessanii meeqaatan bineensi nyaatu hangan qabuumi ka garasan jiraan beeyne gaa biyya teenya faa keessaa haddis wala haraja ka jedhan sanii waan saaba qabu miti. Namani du'e jedhan hangan takka eeganii namni ni du'e jedhan bara 4 akkana haa teessuu je'ee, akka kana je'ee bara 4 teessee achi booda haa heerumtuu je'ee. Kanaafuu ولكن الراجح أن هذا من باب الاجتهاد، Umar mala dhawateetuma akkana je'e. Maaliif jennaani, والحكم في كل قضية بعينها، waa cufa keessatti intalti takka yoo gartee jaarsa kiyyaan dhabe ka jettu taate, akka inni itti dhabame ilaalamuu qaba. Yeroo inni dhabame san haala akkamiin dhabame? Imaltuu deemeeti moo immoo jihaada dhaqeeti moo moo yani haala akkami jee qaadiin laalu qabu, murteessaan shari'aa tokko laalu qabaa. Maaliif jennaan namni wal dhabaa jaan bakka tanatti. Nama beekamaa odoon baraa hin geenye baatiilee hanga tokko keessatti du'e jechuu namaa galuu jiraa jedhan. Maaliif nama beekamaa amma mootii tokko yoo kanuma kaanii fuudhee dhabame jedhan, yani baatiilee hanga takka boodaan booda yookiin baraa gahuun hin barbaachisu, ni du'ee namaaf galti jechuudhaaf. Namni gariin ja'asitti ومن الناس من هو مغمور لا يعرف من عامة الناس، قرين ما مسكين من غا خنا مكان deemee jiru kan namni hin beeyne, haa achi deemee ganda isaan irraa achi fagaatu as jiraa kan hin beeyne jira. Kakkanaa kana yoo dhabame yeroon isaa dheeraa ta'uuf qaba. Ee, nama gartee gaa yoo inni hanga xiqqaan yani bara 4 kan eeganii fi ka bara 4 hin eeyne kachi olillee eeganiis ni jira. Kanaafuu gartee gabaabinaan asirratti jechi Umar kuni jecha murteessaa tokkoo ta'uu qaba. Qaadii laala waan tana masalaa tana malee nama cufa baruma 4 taa'e teessee intalti takka jaarsi yoo bade namni cufa baruma 4 taa'ee teessee achi booda heerumtu jechuudha miti. Maaliif kuni laabudda min alqaadii jan qaadii waan kana laalee murteessuu irraa hafinsan qabu. Kuni kana kanaaf namni garii yoo kana jenne ka bara 100 jiraatu jira, ka bara 100 achi jiraatu jira, bara 150, bara 160 jiraatu jira ja. Kana ga hanga san hanga gartee ga kun hadiisni hadiisa daciifa, hadiisa gartee amma duuti isaa nama dhuftutti kajuu sun. Kana yoo laalle nama bara 110 jiraatu jira, ka 120 jira, 150, 160 jiraatu jira. Kana akkana jenneeti hanga jaartiin dulloomtee kanatti chumaan kuttu taa'e jennaaniis hin jiru. Waa lamaa jira, qaba dheeraadhaa fi qaba gabaabaa jira. Kanaaf wanni tuni durumaanuu jechuu bar nuti asirratti gabaabinaan ulamaa'iin bal'isanii masalaa hedduu gartee ka Sheekul Islaam Teemiyaa baanu ani masalaa hedduu irra namni gartee ulamaa'iin hedduu irratti yani wal dhaba dubbataadhaa turte. Walumaa galatti gabaabinaan jaartiin namni tokko yoo badee ka galu taate, ma gabaabinaan asitti haa deebinu, badee ka galu taate kamma kun amma bara 10 taa'e jan kanaa mitiyu xiqqaattu bara tokko gadi hin ta'in. Gariin ulamaa kana jedhan, bara 4 olis hin kutinii jan kun gaanni ture huyi. Walumaa galatti akka fedhe yoo taate, gabaabsee Sheekh Ibn Uthaymiin akka jedhu, الزوجة إن كان لم تتزوج فالأمر سهل. Jaartii yoo ka gartee gaa jaarsi badee bara 10 haa taa'u, bakka fedhe haa taa'u, yoo tan heeruminii inni gale taate, سهل يستردها يعني deeffataa jaartii isaati. Haya, وإن كان قد تزوجت yoo heerumte taate hoo، فاختلف العلماء. أسي والأبني جارتي هيرمت كم هايا أسرت، هل يفرق بين الدخول عليها أو عدمه أو الحكم سواء؟ Jaartiin gartee tun eega inni gartee amma tun sadi heerumte isa booda kun amma nagayaa jaartii isaa qullaa jirtu galeehu odoo jaarsa tokko haa qabaatu, yaani jaarsa tokko ka isii wajji jirutti odoo galeehu, kunoo murtiin gabaabinaan akka dhufu kana ta'a. Akka kan kanaafuu ja ulamaayin wanni jaan jaarsi lamada fuudhe kun takka amma ka sadaffaadhaa karraa boodaa kun isii tanaan wajji galee moon galle, lakkii galuus galuu baatus maaltu jira? أن الزوجة المفقودة يخير بين أخذ زوجته وإبقائها مع الزوج الذي أخذها. Nuti asitti akkuma Sheekh Uthaymiin faanjuu kana odoo silaa amma kun jaartii isaati waan takkatti illee iddaas ani dhumateetu jira wiigaayi. Kanaafuu gartee jaartii isaati. Kanaaf yoo iddaan dhumatuu baate hoo can ulamaa'iin odoo jiraateehu iddaan yani akkatti hin seenuu gartee gaa yoo iddaan gartee kan dhumin taate, fakkiidhaaf jaarsi boodaa yoo yani jaarsa jala jiraatte, kunoo asirratti kettirraa Sheekh Uthaymiin faan dubbate kiyyuu. Jaarsi filachuu qabaa. Jaartii isaati yoo imma jaartiin tun karraa sadaffaa kanaa wajji odoo silaa jiraatte jaarsi kun mul'ate maal ta'uu qaba? Filachuu qaba. Jaartii tiyyaan fudhadha yoo je'ees mirga qaba. Gaafa kana akkatti ittiin seeninii iddaa nama hiikee gartee gabaatii sadeen san teessee wajji galuu qabaa. Warra achi deemi jedhaniitumaan. Akkasi. Haaya. Ka duraa saniin kuti ati jedhaniituma. Dhaguma Rabbii itti gala malee wanni inni haaromsuus hin jiru. Takka ammoo jaartii oo ibqaayaa ma'a zawji alladhii akhadha, jaarsa boodaa kanaaf jaartii dhiiseetuma achi booda maal godha? Yoo asii jaartii sii dhiise an jeen, akhadha minhu miqdaara sadaaq alladhii aada, yaani mahrii duratti irraa itti baase, horiin itti baase san qofa, bara kiyya san qofa naa kenne jedhanii. Maaliif? Inni kun duraa jaartii isaa balleesse waan fuudheef, kanaafuu mahrii isaa kennuuf qabaa, waa inni horii duratti itti baase san kennuuf qaba. An jaartii sii dhiise hin barbaadu, khalaas, mahrumtiyya naa kenne jedhee filannaa lamaan kana qaba. Kanaafuu akka maaliif reefuun tana gartee egaa akka moxaa keessa faa jiru san yootti seene, eegatti seene jaartii isaa karaan hin jiruuf jiru san hin jiru. Sheekh Ibn Uthaymiin faan ulamaa'in hedduu lakki filanna qaba. أنه لا فرق بين الدخول وعدمه. Yoo gartee gaa wajji harafee jiraatu taate, jaarsi lama dafuudhe kuni odeem jaarsi eega gale filannuma qaba. Itti seenee seenuu dhabe. وأن المفقود يخير بين أخذ زوجته وعدمه. Namtichi magale kun jaartii tiyyaniin fudhadha boo deemati jechuun qaba. Takkaahoo filannaan isaa ansii dhiise, lakki, egaa see heerumte, egaa dhiise matun gaa sadii yoo heerumte isinis hin godda'amne yoo gariin asuma akkanumatti teessee tunnumaa dalagattee yoo akkasitti sadii heerumte, yoo amma jaarsi sadii heerumteen tuni waan qabu nun eega dhufee dhaga'eesi jaartii isaati, jarri cufti nurraa yaa'ee jira wayii. Tanaafuu odoo jala jiraatteehu jechuu qabna, odoo jala jiraatteehu filanna qaba, fedhuu gartee dhiiseetii fi jaartii ta'e qabadhu boo, eegaa na duuba heerumte ani naawun afne, mahruma tiyya naa kenne jedhanii mahrii irraa fudhata. Yoommoo dhiisi jaartiin jaartii tiyyaa jee jaartii fi hambifatee bo'ati deema ka jaartii tiyya na duuba fuudhe kun je'een, kalamadaa kanaan maal jenna? Kalamadaa kunis maariin man baafne re maarii tiyya naa kenne yoo je'eenu, Sheekh Ibn Taymiin akka jiru rahimahullahu ta'ala. وقال الثاني أعطني المهر، أواني مهريت يا ناخن جارتي تقلتي متي تي خلاص مهري أنا سورين اتباس ناخن يوجي، نقول له لا شيء لك، ربي سياباس وخطئت واتكلم قبضه. مالف؟ لأنك قد دخلت على بصيرة، أدوم بيتوتك التي فوتئتي، فأنت تعلم أن هذه امرأة مفقود، jaartii takkata jaarsi biraa dhabame jechuun beekta. في احتمال أنه يوجد رب نتقلوس قولوا جتشا شكاتو ما جبت درانوي إيه خلاص ربي سياباس وديمي أكسي وجه ماسيس وجه قلت جرتا ها استهللت من فرجها، يعني وان حلال قلت سني فلها المهر، ماري في بوسن سر قبدي وان فرجي سيدا يوخيسي وجه قلت في ديمي جناني جا. تنافو jaarsi tokko gartee yoo jaartiin isaa nama jila jiraatteehu filanna qaba. Ilmaanuu odoo horte filanna qabaa, akka kana filanna qabaa. Kanaaf gartee gaa fedhu jaartii fudhateeti, ani jaartii isaa fudhatee isaan deemi jedhanii qaallicha gartee gaa duraan fuudhe kalamata fuudhe kanaan kuti jedhanii mahariilleen harkatu kun isii isaa jaartii namaa ta'a, jaarsi ni galamoon galu jedhan fuudhe akka kana ogguutaan maharirraa fudhateeti jaartii dhiisaa fi akka kana. Ammoo hadiisni asirratti hadiisni Mugiiraadha, ergamaan Rabbii kana jeeju امرأة المفقود امرأته حتى يأتيها البيان jee Kadaara Quxiniin faan odeessa, hadiisa daciifa. Jaartiin nama jaarsa dhabamee jaartii isaati hamma gartee ibsitti dhufuu ni du'ee jechuun oduu dhageessutti kajo'o silaa, yani oduu hadiisni waan nagaa qabaatu taate asittuu wal dhabne hin jiru ka ulamaa hin jedhanii. Garuu kuni hanga duuti itti dhufu, yani bayaanni mirkaniin takka dhufutti ni du'ee ni jira wanni takka galuufitti hogguu jedhan, kun hadiisa daciifaa akkuma walii galatti akkasitti. Kanaaf yoo kana jenne hanga duututti, hanga gartee gaa bara 90 teessus akkasumatti dulloomteetu machiin duuti akka Sheekul Islaam Taymiyaa baanu shari'aan tanan naman ajajne. Maaliif yoo kana kajennu taate يا شيخ ابن تيمية رحمه الله تعالى؟ لأننا لو ألزمنا امرأة المفقود، jaartii jaarsi jalaa dhabame odoo waan dirqama goonu taate maal بأن تبقى حتى يتبين، hamma gartee ifa sii galee ni du'ee huunu bara 20 30 taa'us achii ol taa'us hamma dhageessutti yoo jenne، صار في هذا ضرر عظيم عليها، rakkina guddaa irra dhufa, isii dararree uuka. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم ergamaan Rabbii kaju لا ضرر ولا ضرار እንጁ እዚህ keessatti namaas dhibuun hin jiru, ifillee dhibuun hin jiru. Bal qaala Allahu ta'ala lilmuxalliqiina warra gartee gaa dhalaa hiikuun akki je Rabbiin Qur'aana keessatti walaa tumsikuuhunna ziraaran lita'taduu hin jiru dhalaan qabatina isaanuma dhibuudhaaf jecha nama garii hiikee hoggaa iddaan dhumaa gahe fuudha qabachuudhaaf jecha itti guraanuu jechuu akkanan godhinaa hin jenne Rabbiin akkasitti dhalaa akkanan godhinaa hin dararinaa je'ee. Kanaafuu hadiisni inni nuu daciifaa. Kanaaf asirratti wanni jedhan muddaa keessatti yookiin yeroo hangam takka teessii keessatti hamma namni kun ni jiraata takkaahuu ni du'a takkaahuu ja'anii masalaa keessatti gartee egaa laaluu barbaachisa. Tanaafuu gariin ulamaa'iidha bara tokko faalaan bara lama faalaan ani khalaalamu jira warra hajjii keessatti du'e nama hedduu kana keessatti yaani du'e awwaalan faa jira woo akkuma du'een gartee gaa kutee jihaada faa isa akka du'e jira ani kan turre jechuu. Kanaafuu asitti gabaabinaan tuni masalaa ulamaa'iin gartee gaa hedduu irraa dubbatanii ammaas masalaa qaadiiti qaadii deebi'anii murtiin tolu takka qaadii irraa hafes hin jiru. Kanaaf wanni ilaalamu irra tanaafuu gariin ulamaa'ii akka bassaan kun faan hedduun ulamaa'ii kana jedhanii bar toodi'ul ahkaam keessatti kiju. وذهب بعض المحققين قرين علماء كجا وري بيكم سقب وري قرتي مركني واجو فرا علمي را دبتو إلى أن المفقود انتظروا به نما يغا ما نمت كو غود أبامي حتى يغلب على الظن أنه غير موجود نمنكم قرتي غا هنجرو هنگا جا أنتك وأن ذلك لا يهدب بتسعين سنة برا سقلتميس ونجي أن انجرتو أتشينا جارتين دلوم تيدوتو نمني تشغو يعني تكتا ولا بغيرها برا تكوس برا أفوريس ونجي أن انجرتو لأدم الدليل على التحديد برا أفور ونجي أنيس أجل فمي هنجرو إيه umaris ijtihaada gartee gaa isaabaati hedduun gartee gaa ijmaa illee jedhanii haa dubbatanii maaliif kuni murtii murteessaadha jechuu inni haakima jedhama oggisi tanaafi وأن القاعدة الشرعية أنه متى تعذر الوصول إلى اليقين غرغرتي مركنية تكتي قهون وقال جباته رجع إلى غلبة الظن لا لنيتو ما غرتي يو يقيني جراچو باته ديرو هنغنا يو تايدو إيه bara tokkotti dhiiroo kana bara tokko faatti namni kun du'e jedhanii irraa raawwatanii jira qachi gadi tuutuu jira fi ashhur laa bisanawaat jaa sheekh Ibn Uthaymin faan yani baatiilee hanga tokko keessattuu namni kun du'e jedhanii kan mirkanii namaa galuu jira du'e nama nama beekamaa fa'a guute akka kana. ثم قال إيغانا كي بسام والحق دبين دغا أنه لا دليل على التحديد في القسمين wanni gartee daangaa godhu numan jirtu qooda lamaan keessatti maal jechuu gariin ulamaa'ii yaani yeroo dheeraadhaan ka gartee nama tokko gartee yeroo dheeraa afur barbaachisaa jedhanii gartee jedhanii ija takkaa gariin gadii tanatti jedhanii nama ni du'e jedhan takkaa ni jira jedhanii dabaasanii yeroo dheeraa fi gabaabaa kana bara afuriitii fi bara sagaltamiitiis jechuu fakkiidhaaf. Kuni fahuwa amrun yukhtalafu biikhtilaafi al-azminaa yeroodhaan wal dhabaa walaa takka daliilli irratti hin jiru. Yeroon ammaa takkasiitiif keessumaa huu namni gartee haala namaan laalama yeroo cufa keessattuu kuni maal jechuuf ahsanul ahwaali irra bareedaan gartee gaa waa'ee kanaa keessatti huwa ijtihaadul haakimi shar'i yaani qaadii shari'aa tokko takkaa duree shari'aa tokkootu waan kana malalawaa isaatu laala. أما عمر جيتش عمر وفا جنان وأما أثر عمر فهو دليل لما ظاهر السلامة برا أفر جيتش نمن خيوتري برا أفر أجرات تشيبو دنيدو أجيتشو وأنا من ما قالوا تك إنني استعادة ساعتين دبته محدث المغيرة إنني وقرتيغا جمهور جنيه دون لما برس قلتم تيس أما كان كان خجو هندي خنق أبتني لو كان سهيا جخنو ضعيفها الباني نو قرتي ضعيفة جامعة فخيستي كست الرا دبته حديث ضعيفة ولا ما قالتي خنوان تهيف wanni gartee gaa dheeressan takka illeen hin jirtu qaadiitu laalaa isinuu qaadii deemamu qabdi ammoo jaartiin amma gurbaa kanaa karraa gaafni bara kudhan taa'ee amma fiifuu nagaa jirtu tuni jaartii isaati wanni takka illeen hin jirtu. Asirratti waan masalaa hedduu ulamaa inni hedduu irraa dubbatteef walumaa galatti gabaabinaan Sheekhul Islaam Teemiyaa akka jedhu rahimahullahu ta'ala. إن قيل إن امرأته تبقى إلى أن يؤلم خبره يو جارتي نمتش جارسي جلا جارتي جارسي جلا بدي حم أدوسا أجيست نمتيس يو جني بقيت لا أيما ولا ذات زوج إلى أن تصير عجوزا وتموت ولم تعلم خبره تيو خكنا جنتاتي حم مركنين حديثة ضعيفة سنفاق أبتين أمني برس قلتم تيسي برمارة تيسي جيتون tuni jaarsa qabaatteeti sittiin oolle Dhabdeetis gartee gaa armallaa jansanittis hin hafne. La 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 la. Hin hafne, akkasumatti dulloomtee duutii. وتموت ولم تعلم خبره, odoonuma oduu isaan dhageenye achiin duuti. والشريعة لم تأت بمثل هذا, shari'aan islaamaa waan akkanaa kanaa namatti hin dhufne. Maal jechuu kun? Jaartiin ni dandeessi yoo rakkoon narra ga'e jette, jechumaa gadittu jechuun bara tokko tokko gaduu taatu, sanii olii isaati, ani nafaqaan qabu, ilmaan kanaan guddisuu jiran kanatti hin danda'u, dhabees isaas yoo jette, fedhu fasqi irraa godha. Du'uu baatus jira jiraata juu qaadii bira dhayxee dhiheessuu dandeessi. Yoo lama takka du'a isaa eegi je'eenii gartee gaa hanga kanatti du'uun oolu yaani jechuun oduu dhaga'uun dhabnu jee qaadii waan takka godhuuf takkaa fasqii oggisumarraa kennaa kennaafi wanna takka illee hin jirtu. Kanaaf shari'aan kana nama ajajjan jirtu, bara hangana wanni jeen jirtu. Qiyaasaa immoo jechi gartee gaa Umar dhugaadha, waan qaadii murteessu tokko murteessee jecha kana jaba jee dubbate. Kanaafuu ani sana'aniin faan Subul Salaam keessatti maal ja? أن للحاكم الفسخ بدون تربص, waan teeysee i'attum qabdu irraa faskii godhu qabaa. إذا تضررت المرأة, intalti eegaa tagartee rakkoon qaba jette, bara 4 taa'i wanni jennuun hin jirtuuti, faski deem nagaa rabbi. Kanaaf akka kana wanni tun qiyaasa. Bara 4 jechuun hoggayyuu kunillee dirqamaa miti. Maaliif? Waan qaadii murteessu tokko ta'u bara 4 ta'ee achii gad ta'ee takkaa faski kenneefi wanni takka illee hin jirtu. Kana ammoo haakima yoo namni cufti jaartiin takka kanumatti ka Sheekh Ibn baanu رحمه الله تعالى an jaarsa kiyyaniin dhabe bara hanganaan taa'e jechuun ni mala. Kanaafu لا بد من حكم الحاكم, qaadii murteessuurraa dureen islaamaa tokko mootiin tokko murteessuurraa hafinsan qabu, haakima guujansa qabata. لئلا يقع الناس في الفوضى, akka namni gartee yani garuma harkanamuu ka fedhe jiraatu ka dureen qabne jechuudha. لأننا إذا قلنا بهذا القول akkanuma namuu idda lakkaa yani ani hanganan taa'e jaartiin sakkanuma ka jennu taate, فربما تدعي الزوجة, jaartiin gariin himachuutu malaahu, أن زوجها مفقود, jaarsi kiyyanii dhabame, fuudhaniituma darban faala wakii gartee asumaa suutuma faalaa gad darbanii bar raafama jedhaniin jiranii dhadhaan baane kajan san ni raafamte ni raafame kajan duuba raasanii numa deebi'ummaas. Kanaaf jaarsi kiyyanii dhabame, فتعمل هذا العمل, ani iddaa taa'eetiin akkana bara لا وأنه لا بد لها من مراجعة القاضي, qaadii murteessee waraqaa kennee fi hangana hangana eegi jedhanii, bara tokko taatus, achii gad taatus, achii ol taatus, qaadii wanni jennuuf tana jechuu bara 4n. وهذا متعين لا سيما على القول الراجح الذي رجحناه. Maaliif gara qaadii deebi'u ni du'e ni jira kana jechuu. Kanaafuu gartee gaa kanumatti dhalaan gariin gaa kunoo jaarsi kiyyan jiru maarree jettee akkanumatti ani taa'e iddaan taa'e maal baranganan taa'e sanuu gartee qaadiin beekuu qabaa. Ani masalaan sidhaa walumaa galatti gaafin akkana qaadii dhiyeeffamuu qabdii kana. Gaa waa'ee gartee jaarsii odoon hin heerumin hin dura yoo gale taate reefuun tana gaarraa dubbadhee haa ta'u, gariin ulamaa'ii jaartiinuu filachuu qabdi jedhanii bara. Jaartiin akkamitti yoo jaarsi gartee gaa bade tokko gale, bara 3n booda taatus, bara 4n, bara 5n booda taatus gale, maal godhuu qaba jennaan, gariin ulamaa'ii isiinuu filachuu qabdi jaarsamma gale kanaaf yoo duraanii. Daahirri immoo jaarsumaatu filata, jaarsumaatu filata. مطلقا itti wajjin jiraatu jiraat seenee wajji rafee wajji rafuu baate, gartee gaa nikaa godhatee, nikaa godhannaan yoo nikaa godhatuu baate siinuu jaarsi isaati jenne, yoo nikaa godhate يخير مطلقا, itti wajjin galus wajjin galuu baatus jaarsi gartee gaa isumaatu filataa. Kana jecha gartee maaliffaan gartee jecha Umar irra kaa'ame tokkoon hin filatu. Kana ulamaan islaamaa hedduun ni filata jedhaniini akka kana jecha lamadaa ka Umar ni filata filannaan qabu jechuu san Umar irraa deebi'e jedhanii ka dubbatanii. Walumaa galatti tuni masalaadha gartee umriin yaani murtiin siidhaa gara qaadii jiru. Bifa kanaan kuma jennee jaartiin nama kanaa immoo ka bara 10 taa'ee galee amma gartee nama cufarraa hiikkatte jaartii isaatii isiilleen jaa gartee gaa amma isiinuu lafa jirti. Naguma rabbiituun inni haaromsaniis hin jiru. Jidduu tana isiilleen dalagatte fin rakkifnee huyi. Kun immoo odoo jaarsi duraa kalamada fuudhe kun odoo jaarsi irraa boodaa ka sadaffaa kunuu jiraateeyu ka isatti afraffaa sun odoo jiraateeyu waa lama qaba jenne. Ilmaan illee irraa qabaate takka jaartii isaa gurbaan amma gale kun itti deebi'u yookiin yoo maarii irraa fudhatee jaartii dhiisuuf hanga kanaa jira. Wallahu subhaanahu wa ta'ala a'laa wa a'lam.